maqaan koo Haliimaa Eedooti. Instituutii qorannoo Oromooti. Daayirektara daayirektoreeti qorannoo aadaa fi seenaa Oromooti. Turbe turizimii Oromiyaa sababeeffachuudhaani. Instituutiin keenyas kitaabilee hanga ammaatti maxxanse erga mootummaan naannoo Oromiyaa hundaa'een booda dhimmoota aadaa, seenaa, afaanii fi aartii Oromoo irratti waan barreessaa ture san bifa kitaabaatiin isa barreesse uummatatti agarsiifachuudhaaf asitti argamee jira jechuudha. Tole, kitaabonni argaman seenaadhaan wal qabate seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa hanga jaarraa 20ffaa afaan Oromootiin, afaan Amaaraatiin, afaan Ingiliffaatiin akkasumas afaan ilaalchisee jijjiiramoota afaan Oromoo irratti dhufe caasluga afaan Oromoo. Afaan Oromoo akkuma beekamu godinaalee Oromiyaa keessatti looga garaagaraatiin kan dubbatamu. Looga garaagaraa kana walitti fiduudhaan isa waal ta'e koree waaltinaa aangoo instituutiin qabu keessaa tokko afaan Oromoo waaltessuudha. Waan waaltessan immoo uummataan gahuudha. Kanaaf kitaabota waaltina afaan Oromoo irratti barreeffaman kitaaba hundeeffama magaalaa Finfinnee fi seenaa Oromoo fi hundeeffama magaalaa Finfinnee Irreechaa fi Oromoo bara kana keessumaayyuu Irreechaa fi Oromoo jennee duudhaa safuu fi safeeffannaa Irreechaa wal qabatee namni akkuma barbaade hiikatti kennu san uummata bira gahuudhaan uummata bira gadi bu'uudhaan yeroo dheeraadhaaf hayyoota ijaaruudhaan bifa saayinsaawaa ta'een barreessinee uummataan geenyee jirra jechuudha. Hin eebbifamne garuu ammaaf agarsiifachuudhaaf asitti finnee jirra jechuudha. Inni biraa afoola jila gadaa Oromoo. Jila gadaa Oromoo irratti afoola akkamiitu jedhama? Foolleen maal jedha? Warri doorii maal jedha? Warri gadaa maal jedha? Kan jedhu bifa afoolaatiin kabarraa'ee jira jechuudha. Akkasumas sakattaa tiyaatira Oromooti. Bara 1954 hamma 2009tti tiyaatirri Oromoo maal fakkaata? Seenaa isaa jechuudha. Kanaanis walqabatee waa hedduutu barraa jechuudha. Bara kana kitaabota 8 barreessinee maxxansinee jirra jechuudha. Instituutiin osoo hundaa'een dura waan hojjetamaa tures ni jiru. Erga instituutiin hundaa'ee as waggaa 3ffaa isaa amma qabachaa jira. Achi asis wantoonni gurguddoon hojiiwwan gurguddoon hojjetamee jira. Akkuma beekamu aadaa, seenaa, aartii fi afaan Oromoo karaa saayinsaawaa ta'een ofiillee qorata. Qaama biroo waliinis qindaa'ee ni qorachiisa jechuudha. Isa kana diijitaalessuudhaaf gama teknooloojiidhaan fayyadamuudhaan diijitaalessanii uummanni iddooma jirutti akka bu'aa qorannoo keenyaa argatu gochuudhaaf hojii gurguddaa eegallee jirra jechuudha yeroo ammaa. Kanaan dura ogeessotuma keenyaan bu'aalee qorannoo keenyaa akka ta'e fakkeenyaa fi sirna gadaa Oromoo kaarikulamii barnootaa yookiin sirna barnootaa keessa galee jira. Qabatamaan immootu waanuma hayyoonni kanaan dura rikoomandi gochaa turan yookiin yaboo hayyoonni ka'aa turan sun mana murtii aadaa akkamitti Oromoon wal dhabdee hiikkataa ture, akkamitti nagaa waarsaa ture, akkamitti naga buusaa ture kan jedhu san mana murtii aadaa waan sirna gadaa keessa jiru san akka uummanni Oromoo amma itti fayyadamu haaromsa aadaatiin wal qabate uummanni duudhaa isaa kaleessa san akka itti fayyadamu tajaajila waloo jedhamee buusaa gonofaadhaan uummanni Oromoo yoo rakkoo uumamaas ta'ee rakkoo namtolchee yoo isa mudatu akkamitti wal gargaara, akkamitti wal utuba, akkamitti rakkoo isa wal ceesisa, akka deebi'ee namni sun iddoo isaa duriitti deebi'ee of ijaaru, jireenya eegalu, akkamitti wal taasisa kan jedhu waan duudhaa Oromoo duudhaa ganamaa keessa jiru sani akka uummanni itti jiraatu mootummaan naannoo Oromiyaas xiyyeeffannoo kennuudhaan dhaabbilee adda addaa hundeessuudhaan akka uummanni duudhaa ofii duriitti deebi'u duudhaa ofiitti akka jiraatu taasifamaa jira jechuudha. Kunis hayyootuma keenyaan waliin qindaa'uudhaan qaama dhimmi ilaalu wajjin kan hojiitti hiikamaa jiru ta'uu isaati. Torbeen turizimii kun instituutiin keenya reefu haaraa hundaa dura mootummaan naannoo Oromiyaa erga hundaa'een booda akkuma beekamu aadaa, seenaa fi afaan Oromoo afoolaan afaaniin dhaloota gara dhalootaatti darbaa ture. Isa kana bifa barreeffamaatiin ol kaa'amee akka dhalootaaf darbu taasifamuudhaaf immootu xiyyeeffannoo olaanaadhaan instituutiin kun kan hundaa'e kan duraanii daran akka hojii guddaa hojjetu jechuu qaamolee dhimmi ilaalu dhaabbilee barnoota olaanoos qaamolee biraas qindeessee akka waliin hojjetuuf instituutiin kun hundaa'ee jira. Kanaaf instituutii keenyas ni beeksisaa jechuudha. Mana hojii haaraa waan ta'eef instituutiin keenya maal akka hojjetus ni beeksisaa. Uummanni Oromoos bu'aa qorannoo kanarraa akka fayyadamu faayidaa hawaasa diinagdeef akka oolfatu gumaacha olaanaa qaba jechuudha. Taaba barreeffamuu qofa osoo hin taane dhaloonnis dubbisuu qaba. Dubbisuudhaan waan ilaalchota warra kutaa ta'an waan seenessa dabaa ta'e
waan jiru san dhugaa jirtu san dubbisuudhaan eenyummaa isaanii gama aadaatiin, gama seenaatiin, gama aartiitiin, gama afaaniitiin waan jiru san ummannis dubbisee eenyummaa isaa ganamatti deebuu qabaa waan jedhudha.